naan hin jeeni numaan harkaaniis akka barachaa jirtani. Argaa jirra firii barumsa keessanii seenaa teessan tan dur dhoysan alagoonni maqaa isin balleessuuf awwaalaa turani. Dirretti baasaadhaa jirtan barattanii haqa awwaalamee cubbuudhaan duraanii haqni ni qallataa malee hin citu jaanii duraan nuuma himaa turan hayyoonnini. Gahee teessan hundaa himee takka takkaanii isinii dubbachuuf yeroon qabu ani. Hedduu qabna beekaa barate kumaatamaanii eenyu nuu baratti reemee barumsa diini. Kaanee barachuuni dirqama dhiiraa dhalaan yaa Rabbi nuu ibsi jireenya golgolaa. Beekaas waan jaamuu namni diin hin beeyne. An waaqa isaa beekee isaaf hin gabroomne waan biraa gabbaraa waan isan fayyanne. Makhluuqa ifii fuudhu ifin oolchine. Gariin ni gabbara waan ijaa gurra hin qabne harka isaatiin tolchee waan afaaniin hin dubbanne. Kaan jinnii gabbara waan ijaan hin arkamne. Nan dhiiftuuf sodaatan yoo abbaduu baanne. Namni Rabbi hin beeyne mee beekamoo wallaala dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Warrummaa yoo laalte bifaan babbareedu faranjoota hindii warri isaan fakkaatu hayyoo beekumsaati hawaa gubbaa barartu makhluuq akka isaatiif deebi'ee sujuudu isaan keessaa gariin warra muka abbadu gariin warra taa'ee eegu bahaadu Mee maaliif cinqaa hin miidhu hin fayyadu yoonaa sujuudi je'u dhiisee jalaan didu makhluuqni makhluuqaaf humaatu hin fayyadu nyaataa dhugii namaa inni addaan qoodu dhihee namaan baasu aduu maa gabbaran silaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Namnummaan Rabbi dhiisee waan biraa gabbaru wallaalaan akka isaa ardii keessa hin jiru. Hedduu warri galmee seenaa gubbaa jiru kan Rabbi kadhatuuf muka harkaan qoru. Haajaatti himataa rakkoo keessa jiruuf akka isaaf dhagahee rakkoo irraa furu. Too namni akkanaa kun wallaalamuu beeka dhiiro. Yookaa qalbii irruu maraataa ta'uu mala yaa Rabbi nuu ibsii jireenya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya gaggaarii gaggaarii, baga Rabbiin subhaana wa ta'ala Ramadaana guyyaa 22ffaatiin isin gahe. Warra hanga soomanee qeebaltiin soomanee kaafellee qeebaltiin nagayaan soomanee halkan qadirii qabu sanillee qunnamee milkaa'uu haa taasisu isiniin jecha, hunda keessanuu bakka jirtanitti shirkii irraa Rabbiin anaa fi isinis, nuu fi isinis, walumaanuu Rabbiin nu haa tiisu. Warra tawhidaan jiraatee irra du'u Rabbiin nu haa taasisu. Obboleeyyan keenya, hanga dandeessanitti shirkii irraa tiisaa, waan hin taane irraa hanga dandeessanii lubbuu teessan ittisaa. Addunyaa kanarra hanga Rabbiin nu jiraachise jiraanna. Hanga kana keessatti isuma nu uumee nu jiraachisaa jiru kana gabbaruutu haga keenya malee waan biraa isa cinaa qabnee yaammachuun, waan biraa gabbaruun, waan biraa kadhachuun, waan biraa abdachuu fi sodaachuun waan arraas ta'ee borus nu kasaarurraa irraa fagaachuu qabna, insha Allahu ta'ala. Gaa baga nagaan jiraattanii nagaan dhuftan isiniin jechaa, yoo Rabbiin fedhe, insha Allahu ta'ala sagantaa teenyaa tan gaaffii deebisaa kutaa 85ffaa qabannee dhufnee jirra. Hanga dhumaa sagantaa teenyaatti nu faana tura isiniin jechaati karaa gaafilee guyyaa irraatiif walii qindeeffannee ceena. Nu hordofaa isiniin jenna, obboleeyyan keenya. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafinti akkana jetti: ustaaza keenya, azaanamee osoo hin iqaamin dura salaatuun ni danda'ama? Kanumaa gaafin kiyya. Assalaamu alaikum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii duraa obboleeyyin teenya waan jettu, azaanamee odoon iqaamin, odoo gartee masgidaan iqaamin nan fakkaati. Amma azaanamee odoo masgidaan iqaamamin dubartiin mana yoo jiraatte salaatuu ni dandeessi, salaatuu ni dandeessi. Amma ammoo azaanamee, gizee azaanamee yoo mana jiraatte iqaammattee salaatuu ni dandeessaa jechuudha. Azaanni gartee masgiidni biraa yoo azaanee ati gartee azaana yoo dhageessee kophaa ta'e yoo haa salaattu taate, akka nasiibaa yookaan dhukkubsattee yookaan dubartii yoo taate, mana salaatuuf iqaammattee salaatuu dandeessi. Iqaammattee salaatuu dandeessi. Akkas. Sheekh, asumaanuu obboleettii teenya takka reefumaan tana dawwaltee sheekh asuma gaafadhottee turte. Salaata taraawwihaa dubartiin mana salaatuu hin dandeessu. Dirqama masjiida dhaquu qabdi. Yoo masjiida hin dhaqne salaattullee irraan qeebalamu. Bilaa salaatu jirtan naan ja'anii, dubbiin tun akkamiin laalamtii? Salaanni kiyya naaf hin qeebalamne waan jiru gaafatte. Namni dubartiin gartee salaanni taraawii masgiida malee irraan qeebalamu jedhu, وهذا غاية الجهل, wallaalummaa irraa maayyiiti. إذ taraawiin sunnaadha وليس بواجب. Salaanni waajibaatu mana salaatuutu isiirra dirqama. Masgiida dhaquun isiirra waajibaa miti. Keessaa'u salaata gartee mana isii keeysa gaadaa keeysa gartee achi keessa salaatutu isiirratti gartee dirqama jechuudha. Wanni gartee shari'aan goote. إذن riwaayaa gartee Abu Daawud وكذلك رواية الطبراني والبيهقي, علماء gartee sayya godhan, علماء sayya goote, shakkii takka malee, shakkii takka malee jechuu, hadiisni sayya. Eekas taate dubartiin takka taraawii mana masgiida deeytu malee irraan qeebalamu jechuun wallaahi wallaalummaa irratti gartee fatwaa godhu jechuu. Salaannummaan dubartii tokkomtu irra caala, sheekh? Manaatu irra caala. Manaatu irra caala. Irra caalaan gartee salaanni isii mana. ولكن لا تمنعوا إماء الله مساجد, مسجدان دقيقة دوركنا جي رسول الله ما ذلك, ولكن salaanni isii أفضل mana واجبني, فكيف سنة؟ سنة تراوي أجت مسجد الصلاة مالي رانك إبلمون, والله ما رأينا ما سمينا في آبائنا الأولين تكان دقيني توني لعل فتوى فتو الوداي سنتو ملا. Nama akkas jiruun kanamarraa qeebalu sii miti, rabbi jaaniiti salaata keessan itti uffadha, ibiduuban deebinaatti salaata isiniin jenna. Gara biraatiin sheeka, gaafuma ni irraanfadha booda umaan isin gaafadha. Ameerikaa irraa gaafatamte gaafin tun. Zakaa fixiriidha eeguma as dhufne irraa kaasee hanga irraa bara hedduudhaaf sheekutumaatu masjiida nurraa guura, nama tokko irra $10 akkas kafalla. Takkaa midhaan kafallee hin beeynu. Dhiyootan ammoo waggaa 5 warra dhageeffannu zakaan maallaqa hin ta'u midhaan yoo taate malee jenne. Teenya as dura kafalaa turre sheekotaan nu kafalchiisu jira, ni taati moo hin taatu? Ammaafuu maal godhuu qabna waan jiru gaafatanii mi'asumaan deebisaaf. Dubbiin zakaa gartee zakaatul fixrii tun reefu South Africa akkasitti dawwalinatti himanii masgiidatti gartee raandii moo maal jettan, makiina maallaqa gartee raandii gartee South Africa san 550 kan nu jirraa jee. Raandii 50n san maallaqa biyya teenyaa meeqa jennaan, qarshii 100 naan jee. Sheekotaa gartee masgiida nurraa guuraa jee. Nama tokko irraa akkasii? Nama tokko irratti. Kana duuba gartee amma Ameerikaas, Kanaadaas, Awuroopaas, Awustiraaliyaas bikkayyuu wanni irraa guuran warra masgiidaatu gartee sheekotaatu guuree. Waan kana yoo sheekonni guuranii maqaa isaaniitiin sirriitti gartee kiiloo 2 fi giraama 40 gartee yoo irraa baasan taate, midhaan kana bitanii naam ni dandeema, rakkoon qabu. ولكن immoo miskiinaaf direct gartee $10 yookaan $20 miskiinaaf direct miskiina umaan qabneef kannuun dhorka. Sheekotatti yoo kannanii sheekonni kun nam 10 irraa midhaan kana irraa gartee kiiloodhaan yoo gartee nam 10 irraa baasan bitanii jechuu, maallaqa irraa fuudhanii ni dandeema. Ni dandeema. Amma fakkeenyaaf sheekticha tokko ka Afrikaa jiru itti erganii namni 5, namni 10 ka Ameerikaa jiru nurraa baasii, sheeka midhaan biti nurraa baasii yoo jaanii $50 itti ergan, masalan $50 itti erganii namni 5 jechuu itti erganii, sheeka nurraa baasii midhaan garbuu biti, ammaa qamadii biti, ammaa gartee ruuza biti nurraa baasii yoo jaan ni dandeyan. Wanni itti ergan maallaqa, ka sheektichi bitee irraa baasoo midhaan. Amma si galee? Akkasi malee direct ta nuti madidu jirru direct miskiinaaf $10 baaftee kan nuun hin jiru. Sheekatti kan nuun dandeessa, sheeka kan ta'e sheekni bitee sirraa baasa. Amma fakkeenyaaf sheekni guyyuma iidaa san kan maallaqa irraa fuudhu yoo ta'e, guyyaa sanii gaa midhaan bitee kennuu hin danda'amu. Guyyaa iidaa irraa fuudhuu hin qabu. Guyyaa iidaa irraa fuudhuu hin qabu sheekni. Fuulduratti irraa fuudhee. Sheekni fuulduratti irraa fuudhee guyyaa silaa iiddi guyyaa 3 haftee isaan itti kennuu qaban, guyyaa 4 gizee hafte irraa fuudhee miti. Eega irraa fuudhee booda dafee biyyatti ergee sheektichi jechuu biyyatti ergee miskiinaaf dafaa nama amanamaa bitaa nama 500 irraa. Fixrii baasaa jaan. Gabanii gartee bitanii midhaan bitanii irraa baasuu qaban. Yoom irraa baasan? Yookaan guyyaa boru iidaa yookaan ganama iidaa san odoo gartee hin kanneen gartee wanni hin jenne baasuu qabanii jechuudha. Akkas. Taan ta gartee itti da'uu feenu waa'ee gartee zakaatul maaliidha. Zakaatul maalii Useymiinii fi ulamaa'iin hedduu waan ja'an waa'ee dahabaa fi qarshii irratti. Yoo dahabarra yaanee giraama 85 maallaqa biyya teenyaa 100,000rraa baasan. Yoo immoo gartee meetatti ka deemnu taate waan ja'an ulamaa'iin meetatti gartee irra wayyaadha. Meetatti maaliif naan namni kun gartee miskiinaa wanni jira maallaqa isaanii kana gartee meetatti daabaa miti daabni qaalawaa meetatti gartee yaarraa baafnuu jaan. Meetatti gartee giraama 595 yoo ati gartee maallaqa biyya teenyaa qarshanii yoo dhoyite toora gartee 29,700 fi waa dhufa. 30,000rraa zakaa maallaqa biyya teenyaa 30,000rraa baasuu dandeessa. Yoo dahabatti gartee kan taate immoo 100,000 yoo qabaatte irraa baafta. Walaakin immoo irra gaariin 30,000 akka gartee Useymiin jahutti silverii yookaan gartee qarshii irratti adeemnu je akka gartee miskiinaaf isonni taatu. Kanaafuu 30,000 ka biyya teenyaa 30,000 namni qabu zakaa irraa baasa. 30,000 nama 40 firtee toora 743 akkasitti gartee kannitaa jechuudha. Kannita. Yoo akka daabaatti deemne ol kutte jechuudha. Yoo akka daabaatti deemnetti ol kutti ol kutti. Miskiinni ni agaba. Ni miskiinni ni agaba. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam akkam jirtan? Nagayaa. Shaanawaa mee jiru kana gurra naa qabattanii daqiiqaa xiqqoo wayii jiru. Gaafii gabaabduu yoo taate gaafii dheertuu miti. Ee gabaabduu miti gaafadha dhiifamoo. Dheertuu gisee biraa gaafattanii Ayyee. gabaabsaa gaafadhaa. Ayyee. Jechuun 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 sheekonni wayita isinirraa guuran doolaara 10 10 midhaan bitanii duba kannaniimiifi midhaan bitanii kannaniimi. Eegaa silaayis Ameerikatti miskiinni Ameerika kananiif hin jiru kaa. Nuu jira. Hin jiruumi biyyatti erganiiti gizeedhaan biyyatti erganii gizeedhaan irraa baasan. Sheekonni yoo akkasii walii qabanii gartee biyyatti erganii nama amanamatti erganii namni san karraa baasu taate sirrii. Sirrii. Akkas. Laal ijoolleen Naayiroobii jirtu masalan na dhagaye ijoolleen Naayiroobii jirtu gargaarsa namni biraa ka gargaaru ni jiraami. Beeyta fixiriin namni namni fixiriin irra baatu fixiriin namni irra baatu nama humaa hin qabne waan nyaatu hin qabne miskiina callaa waan takka hin qabne san irra baati fixiriin. Akkas. Biiftuu Ahmed Abshir. Akkas miskiina humaa hin qabne irra baati. Gaafa fayyisu. Qaqaraa gartee sheekota kan itan baanta. San isaanumaa beekamaa leekkee godhan. Naft. Nama miskiinumaa ergaa shawaa sheekotatti kannaa sheekonnis bitanii gartee asinirraa baasani akkas yookti. Bika lukkuu dhiis lukkuu bika lukkuu beeytaa lukkuu tarraa. Wallahi lukkuu qalachuu suma dandeessanii beektaa warri Ameerikaa qalachuu suma dandeessanii beektaa akkasii yooktiiti amma namaan nu eegu jira. Dubbii Mee yeroo biraa dawwali baaba lukkuu kana gizee gartee Ameerikaa gizee ganama qaraayisu baaba lukkuu yeroo san dawwali inshallah. Of of. Ayyee sheekh zakaarra jirra. Zakaan duuba gartee Giraama gartee 500 fi silvara yookaan qarshii jechuudha. Meeta 595 Abdurrahman meeqa gurgurama giraamni tokko qarshii 5 maallaqa biyya teenyaatti. Kanaafuu saniin dhooyitee toora gartee 29,700 fi wayii dhufaa san 40f qooddaa zakaa irraa baafta. Khalaas karaa gabaabaa. Ilmoo irra gaariin warra gartee meetaa kanatti irra gaarii. Maaliif naa ulamaa'iin akkas ja'an Allahu alam ilmoo irra wal kilaafan. Sadaqaan fixrii qadaanii qabdii jechuudha. Sadaqaan fixrii dabartu dabarte maasalaama. Yoo ati fixriin baasettee odoon baasin dirree salaataa dheeyxee gizee as deebiteen baasoo jette sadaqatu mina sadaqaati jedha rasuula islaami. Achi duratti immoo fixrii. Achi dura fixrii. Xuumatu lisaa'im naam xuumatu lilmasaakiin. Xuhratul lisaa'im wa Xuhuratu lisaa'im. Nama gartee soomanuuf immoo si qulqulleessiti waan adda addaarraa miskiinaaf immoo nyaata taati. Miskiina homaa hin qabneef kannaa. Akkuma firaatiin gartee waliin kannaa. Ammallee sheekha gaafii takka tanuma bilbilaan na gaafatanii turan wanna jennu. Dahaba giraama 85 irraa akka zakaa baafnu nuuf himtanii jirtanii dahabni kee akka haariyaa fi moofaatti zakaan irraa baate nuun jedhanii. Dullachi akka dullachaatti haariinilleen akka haariyaatti ta dullachaa zakaan irraa gadi ta haariyaa irraa oli nuun jedhanii wanni kun akkamii. Dhugaa giraama kan giraamni akkas qa dahabni kun bar walirra caala. Yoo walirra ta'e. Yoo giraamni irra ta'e. Dahabni walirra caala. Dahaba gartee babbareedaa jira dahaba walirra qaalii jira. Jechuun walirra qaala'uu fi walii gad ta'uudhaan. Eegaa dahaba walirra bare walirra walirra caala. Walirra qaali. Walirra qaalii. Amma biyyatti Dahabni si yoo gartee haalaatti dahaba bareedaa walirra qaalii yoo taate gatii dahaba sii san deemtee gaafatti. Giraama jechuun eega gurguramaa san calculate gootee kafalti. Dahabni sii gati gaxaanaa dahabaa yoo ta'es gatuma gaxaanaa sanii calculate gooti. Isaa badhooyti jechuudha. Si galee? Akkas. Barakallahu fiikum. Ayyee gaafii sagaleen dhufte ceenama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan ustaazota keenya. Inshaallah gaafiin qaba ustaaza keenya. Gaafiin kunis akkana jetti: biyyoota Arabaa keessatti yeroo ammaa kana keessa gubaan baay'ee jabaata. Yeroo gubaa sana jismiin namaa bishaan dheebotee otoo jiru shaaworii yoo galanii rakkoo qaba. Ramadaana namaa cabsuu danda'a. Ammas immoo ilkaan koo yeroo baay'ee na jalaa dhiiga. እና gatii ilkaan koo dhiigu sanaaf immoo rakkoo qaba. Ramadaana koo na jalaa balleessa. Gaafiin koo kanuma. Jazakumullahu khairan. Obboleeyyiin teenya waan jettu gaafii lama gaafattee lafti biyya Arabaa tun ni oowwiti zaabarra oowwiti qaamni namaa kun ni banamaa akkas jaan warra fiqii jaabeef dubbii warra fiqiiti ta'u obboleeyyiin teenya jirtuun gizee namni kun gartee lafa oowwaa deemee dafkee maal jee qaamni ni banamaa yoo inni gartee bishaan finneenaan qaama seenee furee jaan ومن العجائب adaa fiqii gartee ajaa'ibaati. Idan namni gartee oowwee oowwuu baatee yeroo fedhe fedhu asrii booda fedhu zuurii booda yeroo fedhe oowwa qaama isaa seenee dhiqachuu danda'a takka san. Namni gartee wayita shuu akkatu ilkee yoo dhiigellee ilkee dhiigasii gartee numa tufti. Liqimsuu dhabu numa tuftee nama shuu akkatti jechuudha. Yeroo feetetti shuu akkachuu dandeessa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba gaafiin tiyya akkana jetti. Kiristaana mana masjiida afoo taa'ee kadhatu yoo itti sadaqatan hoo rakkoo qaba. Gaafiin lammataa sujuuda irraa yoo as Gaafiin duraa waan jettu nama kiristaanaa tokko ka masgiida afoo taa'ee kadhatu itti sadaqachuu hin danda'amaa. Nama kiristaanaa ka waan takka waan nyaatu hin qabne ka muslimaa silaa'uu muslimaa yoo jettee namni muslimaa tokko nama muslimaati ni kanna. Ka kiristaanaa tokko gartee ka waan nyaatu hin qabne ka masgiida dura taa'ee naa sadaqaa naa buusaa jedhu buusuuf ni danda'a ee ni danda'a naa. Maaltu daliila yoo jettee rasuulli islaamii maal jee likulli dhi kabidin ratbin sadaqa. Tiruu jiituu cufaaf sadaqa. Nama kiristaanaa tokko ka gartee waan takka hin qabne waan nyaatu hin qabne miskiina harkas jala qabatee kanniif irra sadaqadhu. Sadaqaan tun siif sawaaba qabdaati. Namichi kunillee gartee arjummaa nama islaamaa kana laalee islaama'uu mala. Yoon islaama'inillee rabbuma ka gartee isa beeleyse ati ta rabbii ilaaltee sawaabatti qabdaa siin jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi tiruu jiituu cufa irratti sadaqaa qabda. Walaakin laa yaakul xacaamaka illaa taqiyy jechuun immoo nama aruuza nama yaame. Aruuza yoo nama yaamtee nama rabbi sodaatu malee aruuzaa fi waan gartee adda addaa nama waliimaa waan adda addaa du'aayii laa yaakul xacaamaka illaa taqiyyiin sanirratti. Immoo likulli ذي كبد Fi kulli Sadaqaa jedhama. fi kulli yatiim riwaan Akkas fi kulli yatiim fi kulli zi kabidin ratbin sadaqa. Cufuma gartee tiruu jiituu jechuun nama gartee kaafira ta'e muslima ta'e jechuudha dubbiin. Ilaa yootu sadaqattee uumaan qabu jechuudha. Akkas Allahu alam. Rabbi gifirlii rabbi gifirraa yoo as deebi'an rabbi gifirlii rabbi gifirlii marraa sadi qofa jedhanii yoo dhiisan rakkoo qaba. Akka sujuuda irraa ol jaanitti. Ni dandeessa rakkoon qabu. Rabbi gifirlii rabbi gifirlii marraa sadi qofa jedhanii yoo dhiisan rakkoo qaba. Ji. Ammallee arfaffaa jechuudha. Gaafiin sadaffaa nama qumaaxaa qabu tokko itti heerumsiisuun irraa fuudhuun wajjin nyaatanii dhuguun mee akkami? Shari'aan teen akkam jetti? Gaafiin arfaffaa shamarran teenna ta biyyaa deemtu biyya ambaa deemtu. Haga ammaatti kun dhaabbataa hin jiru ittuma fufaara jechuudha. Shari'aan teenna hoo maal jetti waan kana keessatti? Gaafiin ja'affaa Ayyaa ayyaa ayyaa. Adeeroo ganaa kanan ta'in. Gaafii Gaafii xiqqeeffadhu abbaa. gaafii hanga keeyyaasi fardi hanga tokko gaafadhu ganaa. Waan obboleessi keenya qomaaxaa nama gartee qomaaxaan itti jiru dhiira qomaaxaa qabdu intalatti kannani. Intala qomaaxaa qabdu ni fuudhani. ومن العجائب nam tokkolleenu dubartii gartee qomaaxaan itti jirtu namni fuudhu hin jiru. Dubartiillee dhiira gartee qomaaxaa qabdu namni gartee heerumu hin jiru ni heerumtu abadan. Rasuulul Islaamii waan jee فروا من الجزام كما تفر من الأسد. Akkas. Dheeysaa qomaaxee tana gartee qomaaxee dheeysaa dhuga kana bakka qomaaxee sullee rabbum. ولكن haa ta'u dheeysaa jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه eega dheeysaa jee dubartii gartee qomaaxaan itti jirtu yoo fete gartee shari'aan teenya fuudhaan jettu. Eega fuutellee waan halkan tokko bultii nama diigurraa takka Akkas. gadhiisuu dandeessee. Barasa taak eega barasa yoo dubartii irratti agarte hiikuu dandeessi shari'aan siin jette. Halkan tokkotti. Isiillee halkan tokkotti inni isiillee yoo akkasuma dhiira irratti agarte dhiisuu dandeessi. Stop jettee gartee dhiisuu dandeessi. Halkanuma huccuu ofirraa baasan san. Adeeroo naan taane ittiin. Naan taane jechuu dandeessi. Fakkeeyfa qomaaxeen akkamiree? Qomaaxeen akkami? Eega barasa akkas jedhan. Dukkana deemuun tanaaf gaarii miti bira. Eh? Dukkana deemuun tanaaf gaarii miti. Akkas kanaafuu san akkas obboleessa kiyyaa shari'aan teenya dubartii dhiira qomaatee dubartii qomaatee gartee qomaaxaan itti jirtu heerumaa fi fuudhaan mirga keeti gartee shari'aan. Mirga keeti. Silaa dhukkubni hin dabruu walaakin ammoo booda achirraa nat dabree jechuu ta'ise. Achirraa nat dabree booda yoo kakkaasuu ta'ise kuma nama leenca dheessuu ta'ise. Dheeysi akkas haadha huwa akkana. Tabiraa gaafiin isaa. Qomaaxaan maali warra gartee juzaama warra gartee harki kanatti dhukkuba kana harka akkasi Qubni faan irraa cicciramee. Akkas godhu san dhukkuba san maal jaanii isaa amaaranyaan waan jaanii beektaat? Amaaranyaan hin beekaa. የስጋ ደዌ jaaniin. Afaan Oromootu gariin na dhiba. የስጋ ደዌ jaaniin dhiyoo tanaan dhagee dubbiin tun የስጋ ደዌ si foonuma kan baana jeetin reedoon utumaan dhaggeeffadhu qomaaxaa gisee isin jettuun beeke የስጋ ደዌ jaaniin akkasi qabadhu afaan kanaas bari'atusi. Tokko tokko uumamman sirraa. Tanaafuu san akkasi ta qomaatee dhiise abbaa kiyya tanuma fayyaa qabdu fuudhi. Kan qabullee rabbi haa fayyisu. Taanta shamarran biyya Arabaati. Dubbii shamarran biyya Arabaa tan akkam jettanii unoo deemuma jirtii haalli kun akkamii dubbiin. Awwalan dura gartee dubartiin walaa biyya Arabaa ta'e bikkayyuu ta'e kophaa gartee deemuun haraami لا يجوز. Qomaaxaan dhukkuba harka nama jijjiiru akkanatti shanacha kana hin qabu namni isiin itti jirtu. Akkana doomaadhaan qophaa kana hundarraa jijjiirtee harki isaanii kun ni dhodhowaa qaamni kun hundi ni babbagagaa. Dhukkuba akkasii jira rabbi isin irraa qabu waan akkana hedduu ofitti hin gaafatin. Waan nuti hin arkin dhukkuba irraa tagarree fi tan arkin illee halaala nurraa qabi ijaa rabbi kadhadhaa. Fayyaa rabbi isinii kan irratti rabbii keessan faarfadhaa ittiin gabbara. Ayyee sheekh waa'ee dubra waa'ee dubra biyyaa bahu. Waa'ee gartee dubra biyyaa bahuuti dubri keenyaa ka muslimaa dubra Oromoo ta'e Somaalee ta'e ka adda addaa ta'e muslima taatee kophaa isii deemuun hin ta'u. Kophaa isii. Kanaaf wanni kun fitina. Amma dubra garii gartee akka gartee gaafa kaan hadiisa gartee rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه hadiisa gartee riwaayaa Bukaarii gurbaa gartee ergamaa rabbii dhufe. Ka gartee intalti bareedduun ajaa'ibaa tun timira bitachuudhaaf itti dhufte gurbatti. Timira bitachuu dhufteeti timirri ka kanarra bareeduu jira. Kootu istoora si geesseetiin si kannaa jeen. Intalti isaa barra bareeddi istoora geessee miciyoo dhudhungatee qaqqabatee onni jee. Immoo lam yujaami qunnamtii saalaan goonee jeen rasuulaan halaktu jee fiigaa dhufe. Eegasii duuba gartee aboo salaata nu hojii salaattee ee salaati aqimi salaata xarafa innaar yudhibna sayyi'aat aayata san rabbiin buusee akkasitti gartee gurbaan Umar ibn Khattaab isa qofaaf hin immoo namayyuu namayyuu fi jeen. Kanaafuu san akkas amma gartee xiqqoo dura obboleeyyiin teenya takka Dubaayii dawwaltee yeroo xiqqoo dura akkana akkanatti shuuf laala obboleeyyan kiyya dubartiin kophaa deemuun tun khatara Dubaayuma kanatti waa naa gurguruuf kophee gartee miila tokko bareedduu mana jirti istoora jirti jee istoora na geessee wal garuu immoo waan ajaa'ibaa wallaahi hedduu waan nama naa isaarraa huccuutuu gartee irraa bahuu dideef naan jette huccumatiyya huccumatiyyaatu irraa bahuu dideef malee silaan an dhiisu anis gartee dirgim jee didee maal jee immoo gizee laalan taa'eetuma gartee istoora keessaa quraana qaraa jette haa laala. Quraana irraan qeebalamini. Sigalee quraana qaraa taa'ee labzii idan musiibaa dubartii wanni shari'aan islaamaa kophaan deemin jettuuf waan hedduu sigalee foon tokko kalafa taa'u saree fi waraabessi ni dhiisa hin dhiisu. Dubartiin akka fooniiti laf tokko amma gan tokko gartee bikkatti dhiitetti ala buluu hin dandeessi. Dhiirtii hoo ni bulaa bara dhiirtii ni bulaa beek barandaallee ni bula. Dhiira dubartiin dirquu hin dandeessu. Dubartiin immoo buluu hin dandeessu, buluu hin dandeessu. Dhiirti dubartiin dirqitti, dubartiin dhiira dirquu hin dandeessu. Hin dandeessu akkas. Kanaafuu akkasi gartee dadhabee dadhabee huccumaa gartee irraa bahu huccumaa narraa bahuu diddee akkasi na dhiiseette. Shuufu laal yaa obboleeyyan kiyya meediliin narra jirti moo isarra jirtiidha laalaa. Tanaaf dubartiin takka illeenuu manaa bahuun hin ta'u, hin ta'u. Nuti har'aas boruus ni jenna haraami manaa bahuun, walaakin immoo wanni isiin dalagattu yoo isiin dalagatte halaali. Warri gartee kanaa wajji walii hidhee dubartiin manaa bahuunis haraami, wanni isiin dalayduun illee haraami yoo jaan, wanni isiin dalaydu haraami yoo ta'e haraami, halaal yoo ta'e immoo halaaluma. Immoo isiin kophaa bahu dilooytu akkas. Waan ajaa'ibaati. Hayyee, gaaffii itti aantutti tarkaanfanna. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ustaadha, gaaffiin qaba. Gaaffiin kootis suhuriin dabarsee nyaadhe sa'aatii. Sababni isaas azaaniinis natti hin dhaga'amu. Azaaniin masgiidarraa bahus natti hin dhaga'amu. Fageenyan jira masgiidarraa. Sababa kanaafi jawaalarraan fayyadaman ture. Azaanii jechuudha. Akkasitti sa'aatii yeroon laalu halkan sanaa jechuudha. Sa'aatii yeroo laalu sa'aatii 4:17tti azaanaa naan jedhe barnaamija azaanaa irratti yeroo laalu. Sa'aatiin ganaadha jedhe asuura koo nyaadhe. Daqiiqaa 17tu hafe. Daqiiqaa 17n kana immoo taa'ee quraana qaraa subii eegee salaatee gaafa sana gadi ba'ee fajirii ilaalee fajirii natti mul'atu duumessatu ture. Akkasitti sa'aatii kana dabarsee suurii nyaadhe. Maaltu nurra jira soomana kana? Borantu sana yeroo nama uummatas nama jechuudha naannoo kanaa gaafadhe jedhu sa'a 3:15tti azaanamaa naan jedhan. An sa'a 1:02 dabarsee nyaadhe jechuudha. Kanaaf mi akkam maaltu nurra jira? Qadaa kaffaluutu nurra jira moo akkam gochuun qabaan jedha. Gaaffii lammaffaa, namni tokko saffii jechuudha. Hiraaba dabarse. Amma gaaffii dheereessee beektaa ilaalaa lakki godhuu qabu. Akka ittiin osoo egaa yeroo hiraabaa dabarte nyaadde akkam jechuu qaba wanni jemma. Sa'a afurii fi Inni kan daqiiqaan 17. Itti raabbate sa'a 4:17tti raabbatee mi? Silaa sa'a sadii fi wayitti Silaa raabbachuu sadii fi qaba. wayitti raabbachuu qaba. Sa'a takkaa fi wayi egaa hiraabbatanii Sa'a 4:17n kun uumamni subii salaatee ba'ee Sa'a jechuudha. 10 fi wayitti raabbate inni. Sa'aan isaa immoo sa'a Sa'aan 10 tun fi sa'a wayitti. uummanni subiitti salaatee ba'ee Eega jechuudha. gandi bee booda inni keessa hiraabbate. Silaa hiraabni kan hiraabbamu qabu sa'a sadii fi daqiiqaa hangasitti. Jaahilun bil waqti jaaniini. Yeroo wallaalee. Yeroo wallaalee soomanni isaa sayya yoo gartee furu baate. Maaliif naan hin beeyne sa'aan gana jee nyaate kuma gartee adii ibnu haatim jechuudha. Hattaa yatabayyana lahu khayxul abyadi min alkhayxul aswad. Kanaafuu dogongora gartee waan akka malee ta'eef akkasi soomanni isaa sayya. Laa qadaa alayhi. Inshaallah. Saffii keessatti amma uummanni arabaa kun irra caalaan isaanii miila namatti hin butan. Maaltu namarra jiraata? Saffii kutuun immoo hin ta'a. Mee kana seenaaf ibsaan jedha, galatoon. Arabaas ta'e abbuma fedheewu ilmii barachuun waa barachuun tanaaf gaarii. Namni miila waliin maxxansuu qabaa, salfiis kutuu hin qabu. Salfiin takka achiin dhaabbatti taan muramte jidduun achiin eegalanii odoo tun hin guunne taan eegalan. Man qaxa'a saffaa qaxa'ahu Allahu, nama saffii mure Rabbiin rahmata irraa haa muru jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi. Namni irra saffii muru rahmata irraa mura Rabbiin. Saffii muruun ta'u taan guutu malee taan eegaluun ta'u miila wayita dhaabbatan waliin maxxansuu qaban dubartiinis dhiirtinis. Istawu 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 jaa Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi fuulatti deebi'ee sahabaa isaa. Baabun hal yuqaalu istawu salaasa marraa jeedi Imaamul Bukaarii fide. Istawu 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 jaa fuulatti as deebi'ee achi garagalanii istawu jechuullee hin dhufne shari'aa keessa. Imaama gartee qiblatti achi garagalee istawu jau maa ra'eynaa laabudda fuulatti as garagalee ummatatti istawu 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 jaa miila ol qixxeessa. Bal Umar ibn Khattaab keessa erga. Umar ibn Khattaab salfii keessa. Akka rakkoo qabanillee arguu Akka rakkoo qabanillee arguu qaban. Rasuula Islaam immoo istawu jee fuula gartee ummata garagalee istawu jeetichi garagalee Allahu akbar gisee jechuu deemu gurbaa gartee qoma xiqqoo as dhiibee arge. Fuula duratti akka viidiyootti itti fida Rabbiin. Aboo jeenaan akkaan fuula dura arkutti isin duuballee arkaa ati wal qixxeeffadhu boo jeen. Wal qixxeeffadhu jeen gartee sirraawi jeen salfitti. Idan duuba ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi miilaas wal qixxeessee salfiis wal qixxeessee ceekuu ceekuun. Kan uummanni gartee useetoo miilaas akkuma walii firraa achi yoo ati jala maxxansite sirraa siisu kana wallaahi laysa min shari'a. Shari'a keessa hin jirtu wallaalumma jahalii guddoo jahalii guddoo. لتسون الصفوف أو لا يخالفن الله بين قلوبكم وفي رواية بين وجوهكم. فولا والدبرس قلبي والدبرس يجون خطرة. سل مسجد تكو خيسا أمني مسلمة والإنجالة والجبن والنمان جبن سفي ديتانا سفي ولتمت أنسمينا. هذا هو قرتي لكم قدام كان. Yoo amma nu maxxansan fa'aa beektu malee hin beekne malee beekta warri adareen fa'aa akkatti nu dheessu manneen riisan. Oromoo inuma wallaahi miila kanatti hin Laalla wanni. Yoo ati itti dhiyaatte Oromoo ta'uu kee beekanii si dura deeman si dura deeman si dura deeman inuma Oromoo tana tuffiidhaaf miilatti maxxansan. Amma akka namaa ta'u jirra yoo xiqqoo nu kabajan hin beekne malee hedduu nu jibban hedduu hedduu. Ajaa'iba wallaahi. Waan ajaa'ibaati. Rabbi rahmata nuuf haa godhu. Waamumaan qabnu nuti qonna. Nama nagayaati. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafin qabaa, gaafin kiyyallee waa'ee sadaqaa laalchise. Fakkeenyaaf immoo warroonni mana arabaa dalagu kun jechuudha haadhaaf abbaa keenya dhoksinee yookiin immoo abbaa warraa keenya dhoksinee yoo sadaqanne diliin nurra jiru jira. Isa kana meefanaa godha. Baarakallahu fiikum, jazakumullahu khayra. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nama dalagu haadha abbaa manaa dhoksine yoo kan sadaqan taate dilii nurra jirti jirti. Dubartiin jaarsilleen deemee dalagatu. Isiilleen deemtee dalagattu. Yeroo hedduu deddeebisnee jirra masalaa tana. Laalla viidiyoo keenya kana jalan deemtan na fakkaataa yeroo hedduu dubbannee jirra. Isiillee ni dalagatti innillee ni dalagata. Yoo inni isii dalagattu tana isii dafka dalaytu tana warra keessaniin gargaarii yoo jee hin danda'u. Hin danda'u mirgatti hin qabu. Yookaan mana dhoorkuu mirga inni qaba. Naasi masruufaa taa'e jechuuni yoo jaartiin haa godhate. San akkas yeroo hedduu irraa dubbannee viidiyoo ilaalaa. Walaakin immoo dubartiin warra isaaniitiif akka fedhan gargaaruu dandeessi warra isaanii dafkasiiti. Salaata taraawiyaa kophaa teenya dhaabbannee salaatu jirra sheekha akkamii jetti dubartoonni. Ni dandeessan maaltu bakka. Salaata. Salaata sunnaa bara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin tiyyallee akkana jetti yoo namni salaata salaatu jechuudha adurreen dhuftee namatti rirriiqattu tuni mee akkami? Akkasumas immoo jechuudha ustaaza keenya mee warra amma alhamdulillahi rabbil aalamiin karaa jaahilummaa karaa ibiddaa sanirraa karaa khayrii kana qabate garee addatti nu uumaati mee afaan salaataalee waa kulliyyuu sirritti ustaaza keenya nu barsiisa. Abshir. Waan bareeda waan bareeda itti obboleeyyiin teenya ta duraa maal jette gaafii? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin tiyyallee akkana jetti yoo namni salaata salaatu jechuudha. Dura gartee gaafii si wanni hin jenne dura waa'ee gartee obboleeyyan keenya kaamma islaamawee kaafaan salaataan beeyne akkaataa salaataan beeyne garee irratti gartee adda nuu godhaa nu barsiisaa jettee inshaallah san irra daleena biiznillaa rabbi nu haa laaffisu yoo rabbi jedhe afaan salaataatii fi salaata akkatti salaatan ni goonaaf san. Kaan immoo adurree wayita gartee namni salaatu sirri rigattee maal jettee dura dabartii waan takka hin balleessitu. Adurreen xaara. Innamaa hiya min axawaafaat alaykum. Isinirra xawaaftii jee hadiisni sahiha. Najisan qabdu waan takka hin qabdu. Si jala ciifti. Aisha ummul mu'miniin adurree wayta gartee shuuroo isiin godhattee hariisa isiin tolu godhattee salaatu otoo jirtu dhuftee nyaatte. Bikkuma adurree nyaatte saniin nyaatte. Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha. Humaan qabdu jechuudha. Eh? Humaan qabdu. Humaan qabdu. Adurree waan takka najisan qabdu waan takka rakkoon qabdu. Si dura dabartus wanni hin balleessitu. Akka sareetii miti. Sareetii miti. Salaata hin balleessitu as dura dabarte illee. Warri garee irra galuu barbaaddanii Aliyaa Muhammad irratti erga lakkoofsa keessanii isin galchitu. Warri garee gaafii irra galuu barbaaddan shamarran jechuun. Akkasumatti asiinis warri gaafii gaafachuu barbaaddan kan gara garee dheeyxanii ittiin gaafachuu barbaaddan namoonni garee teenya keessa jiran tarii yoo nu jala ka jiraatan taate lakkoofsa isiniif ol baasan. Abbaa warraatii fi warra dhoysitee sadaqachuu ni dandeessi. Warra kam warra kam? Warra isaanii. Dubartii immoo ta dalagattu. Sadaqaa wayita kannattu sadaqaa yoo jaarsatti himtee sumaa sadaqaa waan xixiqqoo taate uumaa rakkoon qabu. Uumaa rakkoon qabu. Maaliif jennaan fakkeenyaa abbaan warraan jiru miskiinaa dhufa. Biddeena ni kannitiif maallaqa gartee masruufa irraa hafe gartee ni kannitiif. Sigalee waan hanga taate. Sanumaa rakkoon qabu. Sadaqaa gurguddoo immoo abbaa manaatiin Tanni rifate. dalagee fiduu yoo Suwaaba waliin harkatti. Waliin harkatti. Akkas. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ كنا ما شاء الله بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا إن شاء الله. قافين قبا قافين كيا لوي رمضان لسي جونا فكان نبي ربا كان كيسة هتان عرساني هتان عرسان كان سو سو من أفانين قبضو هتان عرستي أر هتان كون أفان كي كيسة سيني سوم كان كيسة راجع أنا ما نجرو إدو تكو تكو تكجورا wanti tun akkami akkasumas osoo soomana afaan hin qabdu yoon hancufa kallee qimsitu taate soomni kan kee namarraa caba. Barakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odoo gartee soomana qabdu hancuftii yoo gartee kallee qimsite taate humaan qabu akkas. Kaan immoo Warra fiqeetu makruudha. Kaan immoo nibaanata aarsu. Nibaanata keessaa'u baakuura gartee Akka malee aaru kun. Akka malee aaru kana gartee irra gadi jettee ofirraa ifeeyuu qabda. Ifeeyuu qabda san gartee ulamaa'ii waan ja'an eeggachuu qaba gar seenaa ni furaa ja'an. Wal qabsiifachuun libaanata irra naqachuun karra teessu osoo hin taane uumamaan qabu. Karra naqattee kana yaa'u kun uumaatii miti. Ka ulattee si ukkaamsee. Ka ulattee si san khaxaraa ja'an ulamaa'iin. Kanaafuu waan ulamaa'iin gartee irra wal dhabdee itti dhiisaa irraa fagaadhaa. Itti dhiisaa irraa fagaadhaa. Wanni silaa furan wooma gartee gasseenu. Wooma gasseenu jaa Imaamul Bukhaariin waan gasseenu. Wanni gartee baakurri kun gartee nama akkasitti gartee dubartii ulattu khatara eega ulamaan irra wal dhabdee biraa fagaadhaa. Biraa fagaadhaa. Wanni ibaanata aarsitaniif kun kun immoo ka ol deemu homaa rakkoon qabu. Baatii shawwaalaa keessaa qadaa firraa baafnamoo shawwaala soomannaa jen sheekha dura. Irra gaariin qadaa daddafanii baasuu gaarii. Qadaa daddafanii maaliif jennaan wanni kun deeyniidha. Akka rabbiin beekanii guyyaa gartee rabbi nuu qaba hin beeynu dubartiin teenya lallaaffisuu hin qaban qadaarra jiran qadaarra jirtu dhiirri teenyaas ka dhukkubsatte fa'iddatu min ayyaamin ukhar jee shawaala kana keessa dafii firra baasi ta guyyaa 7 irra jiru ta guyyaa 10 irra jiru shawaala keessa firraa fixxee shawaala siillee jahan soomanuu dandeessi sitta min shawaal akkas asitti irra gaarii yoo immoo gartee mijaawinii fi akka maletti luusisuun maaliin kana kanaan gartee rakkoo adda addaa imaltuu deemu yoo taate jahan kee shawaala dhayii dafii baatiitti aantu firraa baasi. Irra gaariin daftee firraa baasu. Hadiisni barra man saama ramadaana thumma atba'ahu sitta min shawwaala dura dirqamatti ramadaana soomana qabdu ramadaana soomante shawwaala san jaloo. Shawwaala doloo. Namni ramadaana guutuutti soomanii shawwaala maal jedha adaa san firraa kafaluutu irra caala. Akkas. Wadiinullaahi ahabbu an yuqda. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin tiyyallee akkana jetti. Dubartii Arabaa jechuudha ta rifeensa hin qabne artifishaalii alaa fiddee itti naa qaxxalaa namaan jettu jechuudha. Isii qaxxalchiifattuu fi sarraatanyaa qaxxaltuullee mee maali diliin? Akkasuma immoo dammoo deebi'ee haraamaa hin hoo jedhanii situ haraama godhee namaan jettee balaa namatti buusti. Mee hojii akkanaa kana dalaguun mee akkami? Tokkoffaa hojii gartee mana rifeensaa kaawiyaa godhuu irra dha'uu fi dubartii arabaa taate ta biyya biraa taate ta islaama taate rifeensa irra dha'uu fi kuni haraam callaa laa shakka fi daalika uftitiija. Dalagaa san dalaguulleen haraami. لعن الواصلة والمستوصلة. La'ana alwaasilata walmustawsila ta gartee namaa dhooytus ta dhawattus abaaramtu. Gaafa gartee intaloo Makka keessatti gartee rifeensa dhooytu rasuul Abdullah ibn Mas'ud waan jeen aboo nama gartee dubartii namaa dhooytuu fi ta dhawattus abaaree jira rabbiini jannaani yabna Mas'ud jetteen yoo nama mana kee keessaa rifeensa baasee jetteen baasii yoo mana kiyya keessa rifeensa agartee ni niikaa jeen jaartiti. Jaartiin teetuu ni gooti jennaan seentee barbaaddee dhabde. Abdallaan Masuud akkana akkana jaa jennaan fiigaatti dhuftee akkas jetteen seen ilaali jeen barbaaddee dhabde. Mee ati eessatti agartee jetteen ani qaraatu birabbinnaas irraa ilaa faatihaa qaree quraana bikkatti rabbiin gartee dubartii rifeensa namaa dhooytu ta dhawattuus itti abaare. Eessannaani wamaa ataakum rasuulu fakuduu wamaa nahaakum anhu fantahuu nagarree jeen. Ee jetteen harka jetteen rasuula islaamii gartee abaare moo abaare abaare. Idan tanaafuu ta namaa dhooytus ta dhawattus walumaanuu jari lachuu abaarama. Dubartiin muslimaa guyyaa iidaa teenyummaanuu guyyaa iidaa ta rifeensi isii xiqqoo gartee mormuma dhaabbatu itti gadi lakkiftee warra fikkaa'anii jira ta fikkeessuu jira. Haadaa kullu musiibaa. Baaruukaa jedhanii. Musiibaa balaa gartee gartee akka dubra Keeniyaatti akka dubra Keeniyaa gartee ka rifeensi irra hin jirre egalee isaan fikkaayan kuffaar laa yaarifuuna shay'an egalee diin isaanii gartee kufriidha. Warri barammaa san keenya sanuun qabanii lubbumaan fikkaanii. Waa takka irra hin Hin jiru. beekanii rifeensa illee waan takka rabbi ittiin beeku duwwa deemanii. Akkas tanaafuu Keenya kun osoo qabu bara hanga qabu sun. dalagaa san Alhamdulillah jechuun dhiisee kabiraa fidee gubbaan fikkaa. Gubbaan fikkaa. Dalagaa san dalaguunis haraam. Ta dhooytuufis ta dhawattus haraami. Maaltu haraam godhee rasuula haraam godhe jiin salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaa rabbi la'ana لعن alwaasilatu. الواصلة والمستوصلة. Akkas. Dubartoota kudhan ta'a abaaraman keessaa takka isin. Akkas. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله gaafiin qaba gaafiin keessa akkas jetti. Akka naannoo keenyaatti namni yeroo du'e bultii 14 yookaan torbee tokko gahu quraanatu dhaqamee irratti qaraama qabrii deebisa jennaan jechaadha. Inni qabu sinqalaa inni hin qabne sooma qabu. Kun akkamitti ilaalama ustaas? Seera shari'aa keessatti kun akkamitti jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Du'e kun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafiin qaba gaafiin keessa akkas jetti. Akka naannoo keenyaatti namni yeroo du'e bultii 14 yookaan torbee tokko gahu quraanatu dhaqamee irratti qaraama qabrii deebisa jennaan jechaadha. Inni qabu sinqalaa inni hin qabne sooma qabu. Kun akka Guyyaa 14 waa qalanii quraana qara'uuf. Beeyta ummatuma keenya irraa warri gartee gariin amaara laalatu jira 40tti gartee warra ammaa sadaqaa irraa baasu jira 40tti. 40 sanii jira waan. 40 jaanii kunilleen kuraafaatan jirtu namni kun du'e yaa ikhwaani waan laysa lil-insaani illaa maa sa'a wama inni dalagatee taaf idaa maata ibnu aadam inqata'a anhu amaluhu illaa min salaasati ashyaa sadaqatun jaariya ولد أو ولد صالح يدعو له أو علم ينتفع به ilmi nama nama barsiisee nama gartee sheektichi ilmi nama barsiisee darasaan isaa akkasuma nama barsiiftu sheektichi taa'eetuma kaampaanuma kaampaanii isaa ni deemtiif inni du'ee qabrii seenus kaampaaniin ilmi isaa akkasitti deemtiif ka sadaqatul jaariyaa sadaqaa yaatu kan dhadees akkasi kaasii gartee namni guyyaa 14tti walaa guyyaa 20tti walaa guyyaa 30tti quraana irraa qaraanii itti qaraanii fi maalii waa takka laa yanfaa akkas hin jiru shari'aa keessa. Baatii Ramadaanaa keessa mana yaalaan ture qadaa sanbaasuun dirqamaa miti hiijan sheekh. Ee dirqama ajaa'ibaati. Hayyee taraawwii galgalaa rakaa 8 salaannee tahajjuda halkan 11 salaatuun akkamiin ilaalamtii jenna. Taraawwii 8 salaattee tahajjuda 11 yoo salaattee umaan qabu garuu irra caalaa yoo gartee tahajjudni dhufe 8 taraawwii dhiiftee laylii ta'e qofa salaatuu dandeessa. Irra caalaan ammallee sunnaan rasuulaa kudhuma takkaasan. Kudhuma takkaasan. Ka galgalaa ishaa'ii jammaa hojii salaatii gali 11 halkan salaati. Aadaa wal afdal. Kanaatu irra sii caala. Yoo ammoo akkuma itti jirtu sanittiin oofadheettee suma rakkoon qabu. Hayyee. Ustaas. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Gaafii qabdaa? Gaafii yaa godhu karaa lamaa jirta? Aboo mucaa rabbi si haa qajeelchu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiin kiyyaa nama duhee qabarameef isaa qabaramee ka'e yoo salaatul janaazaa salaatanii du'aa godhaniif hin danda'ama. Inni lammataa immoo istigfaara zikrii adda addaa yeroo godhaa hojii hojjennu zikrii kana hamma inni ga'e lakkaa'otaa gochuun hin danda'ama. Kanuma gaafiin. Irra deebisi irra deebisi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiin kiyyaa nama duhee qabarameef isaa qabaramee ka'e yoo salaatul janaazaa salaatanii du'aa godhaniif hin danda'ama. Inni lammataa immoo istigfaara zikrii adda addaa yeroo godhaa hojii hojjennu zikrii kana hamma inni ga'e lakkaa'otaa gochuun hin danda'ama. Kanuma gaafiin. Dubartiin takka wayita gartee dalagaa otoo jirtu zikrii ni gooti. Harkaan gartee waa dalaguu jiraatte afaaniin godhuu dandeessa. Afaan usiituma godhi zikrii. Afaan kun haa baru zikrii. Afaan kun zikrii godhuu haa baru. Yoo dandeessee harkaan lakkooyte bareedaa cabaa cabaa kana gartee akkasillee lakkooyte. Yookaan dalaga yoo jiraatte afaaniin ji. Umaa rakkoon qabu. Astaghfirullah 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 tanaa oguu dhibba. Yoo jette inni la astaghfirullah fil yawmi sabiina marra. Wa fi riwaayatin mi'ata marra. Akkas oguu dhibba fa'aa oguu torbaatan fa'aa astaghfirullah astaghfirullah jedha rasuula islaami. San akkasii nama du'e gartee eega inni awwaalame booda qabrii isaa dhayxee namni irratti salaatiin dhaqee qabrii irra salaatuu ni danda'a. Qabrii irra salaatee du'aa inni gootaaf akka rasuula islaamii godhe. Qabarame jechuun eega awwaalame jechuudha. Qabarameen eega awwaalame akkas. Afaan Arabaa ka afaan keenya laagame. Hayyee sheeka quraana hoo harka lakkaawwachaa gara'uun fakkeenyaaf amma namni tokko quraana hin beeku qul huwallahu ahad suuraa ikhlaas kana jechuudha irra deddeebi'eetiin qara'aa barruu tiyyara lakkaawwachaatiin waan quraana biraa kan hin qara'u hin beekneef jecha faatimaa fi tana muawwazateenii tana irra deddeebi'ee taraa kudhan kudhan faa lakkaawwachaa qara'a. Wayii rabbiin irra laalaa hin Maal godhuuf akkam taa'ee masgiduma taa'ee moo? Miti jechuun bakkuma deemuttu qara'aa. Taraa kudhan kudhan qara'uun qaba. Ikhlaas illee muawwazateen illee akkana akkana jettee suuraa hanga beektu san jechuudha. Irra deddeebitee waan quraana biraa kan dabartu hin beekneef jecha. Akki. Sunnaa khilaafte. Waan akkasii agarre. Akkasii agarre zikrii godhi quraanas takka qara'i tuma isaan takka takka qara'i zikrii godhi. Zikrii heddummeessi. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba. Gaafiin kiyyaaleen akkana jetti. Ani namoota irraa bakka bu'ee jechaadha. Akka nama nama dalagsiisutti formaan ta'ee dalagsiisa jira jechaadha. Bakka dalagsiisu kanatti namni tokko tokko guyyaa tokko ni oola. Yookaan sa'a dabarsee dhufa. Uummanni shariikaa yookaan warreen ani irraa masuula jalaaf ta'e kun herreegama sa'aatii isaanii jechaadha. Sa'aatii herreeganiif waanuma ni kenneef kana herreegan ta'a. Ofiifis yeroo takka takka ni qabanii garuu irra guddaan guyyaa cufa waan ofii hin qabneef waanuma sa'aatii maanii qabee har'a eebaluu hafe har'a eebalu sa'a kana dalage jedhee waan an kennuuf kanaan herreegamaaf jechaadha. Herreegni isaa ba'u mindaan isaa ba'u. Kanarratti ani yoo namicha kana sa'aatii inni dhufu san qabuu dhiisee guyyaa guutumaa akkuma inni dhufe dhufe jedheetuma guyyaa kana silaa achitti argamaaf sajjaleetuma kenneef yookaan galmeessee kenneef baasin shariikarraa ba'u suni ka sa'aatii isaatiin ala sa'aatiin inni hin dalagin ala isaa kennamu suni akkami anarratti meeshii kana naa deebisaa dhiifamaa jechuudha. Gabaabdutti gaafiin obboleessa keenya nama inni gartee kaampaanii taa'ee ganama rikardii godhan beektaa mootummaa dalagaa mootummaa tana. Attendaaksi jaaniiti warra za'a lamatti koottaa wayita jaan za'a lama sana irra sirrii dhaqu. Sa'a afurii warra dhaqu za'a isaanii cufoonni jaan. Amma inni waan jechuu jiru ani warra taa'ee gartee attendaaksii tana eegu. Yookaan taa'ee gartee za'a isaan itti dhufan kana kontirool godhu. Dalayduun tu wayita dhufte. Abaluu kun sirri dhufee guyyaa guutuu dhufee je'ee yoon godhee fooyi akka mindaan isaa illee ol ka'u. Mindaan isaa yookaan irraa muranii beektaa. Haadaa zulmun aziim laa yajuus. Walaw gartee dalagaa mootummaa Warra taate. hojii sammiidha. Wanni gartee amma gartee itti mootummaas daaraa godha. Dhukkeetti godha warra kanaa kana. Hatta mindaan inni kana nyaatulleen hin ta'u laa yajuus. Zulmii guddoo. Warri gartee dalayduun Dafka isaanii sirritti taayimii saniin dhaqanii dalaganii argachuu qaban, fudhachuu qaban. Wayillaa yookaan gartee waan hin taane dhoorkaa dhoorkaa shari'aatti hin jiru. Waan waan dalagee nyaachuun hin jiru. Waada tokko muddamnee yookaan rabbiif seennee rakkoo takka nu qabattee rakkoo saniif jecha yaa rabbi waan akkanaa nu goote waan akkanaa sii goone innee waada seennee waada san yeruma sanii guutuu qabna moo suuta gizee nu mijjaa'e guutuu qabna jechuudha. Gizee nu mijjaa'e miti. Nazrii gartee waajibaa. Waan barbaaddu. Waan ni seena jette waan barbaaddu harkannaan guutu maa duraan seenta. Duraan maaf seenta yoo rabbiin gartee asii bahara gartee Masriirraa Jarman nageesse bahara kana gubbaa korbeessa lamaan qalawette yookaan inni soomanalleettu yookaan masgiida gartee minxaafaan bitalleettu barbaaddeetu oomishu. Yookaan ofirra hin kaayin yaa rabbi nagayaan nageessi jibu ofirraa kadhadhu. Egalee nazriin nazrii waajiba qoodhaa gartee warri keenya jehuun tana tanaafuu tuni waajiba godhuu qabaa jechuudha. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abbaa gaafii gaafattan akka nuus hin jeene akka nama dhageeffatullee hin jeene makiinaa keessa yookaan bakka bu'aa teessanii hin waraabina. Akkana sanatti. Sagalee qulqulluu akka obboleeyyan keenya ittiin gaafachaa jiranii tanaan gaafachuu qabdan. Dubartiis haa ta'u dhiiraas haa ta'u bakka hojii yookaan bakka bu'aa bakka makiinaa keessa jirtan bakka akkas akkasii yoo kan jiraattan taate xiqqoo irraa siquu yoo makiinaa keessa jiraattan dhaabdanii gaafachuu akkas hedduu isaa barra gootee amma obboleessa keenya. Nuufi isin ka dhageeffachaa jirullee jeequu turte kanaafuu akka akkas hin taane wiliif bakka bu'aa irraa fagaadha. Ustaaza keenya gaafiidhaan qabaa gaafiin koo akkana jetti. Waa'ee mushrikoota irraahi warra yaani warra shirkii rabbi biratti waa sharra kurraahi jechuu. Egaa ummata saniin salaamtaa jechuun hin baqqa'u kan jedhuun dhagahee ture. Egaa ummati suni silaa muslimuma jedhamanii shirkii waan dalaganiif malee ni solaatanii akkuma keenya laa ilaaha illallah jedhanii shahadaa lamman qabanii egaa akkuma keenya ni solaatanii ni soommananii. Kanaafuu akkamitti salaamtaa kana isaaniin jechuun kun akkuma jedhame kana hin baqqa'u moo ni baqqa'a kana naa deebisaa. Baarakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Masalaan gartee masalaa warra gartee shirkii dalaguuti. Shirkiin isaanii tun ta gartee islaamummaa keessa nama baaftu yoo taate shirkii islaamummaa keessa nama baaftu jira. Abbuma fedhee yoo ta'e jechuudha. Duuba kuni shirkiin tun masalan rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaan rabbi waan jee laa tabda'u yahuuda bisalaam. Yahudaa assalaamu alaykum hin eegalina. Nama kaafira assalaamu alaykum hin jettuun. Akkam bultan jechuunii fi assalaamu alaykumiin addaa beeka. Assalaamu alaykum warahmatullahi jettuun kaafira gartee wayita duraa garte. Nama kaafira akkam bultan jechuu ni dandeessa. Eetu good morning jettaan. Si galu jiraame? Nama gartee kaafiraa yoo inni assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh sirri si deebisee ni deebiftaaf. Gartee samaratul mustataab moo kitaaba gartee fawaid silsilaa keessatti albaanii ni fida. Kilaafa qabdii yoonni salaamtaa sirri si jee sirni deebistaaf yoonni saam aleeka isin jee waa aleeka jettaan san akkas mee nama keenya ka salaatu ka mushrikaa ka shirkii dalagu ka shirkii islaamummaa keessaa isaan baaftu dalagu itti siixee obboleessa kiyya assalaamu aleekum jetteeni gorsuu danda'uu qabda jaahilii kana godha yoo ati assalaamu aleekumiini sirraa fagaattee waan takkaanuu irraa fagaatte ummata kana eenyu waa itti hima ummanni kun irra guddaa wallaalummaa jahaliini shirkii tana seenan shirkii tana seenanii jechuudha kheyritti fakkaatti ati immoo teessee itti himtee si galee jala dhiyaattee jechuudha itti dhiyaattee assalaamu alaikum jetteeni wanni kun akkana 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 jettee adda baasuu fi danda'uu qabda yoo gartee ummata kana assalaamu alaikum hin jaanin jettee irraa fagaattes mushkila. Rakkoo akkasii obboleessa kiyya. Mana dhibdeen nu qabdee mana yaalaa deemnee marfee yoo dirannee soomanni ni badaa jechuudha. Marfeen takka ta gulukoos ta gulukoos soomana ni furti nyaata irree gartee namaa gooti ta gulukoos fiifuu nyaata. Dilmeen taan ta hiddarra gartee orook hiddarra gartee nama diran ta taa'aa keetirra si diran Qilleensi gartee si dhahee faa gartee ilmee torba faa kana kana gartee si diran kan kun umaa rakkoon qabu. Hin furu soomana. Hayyee, rifeensa murachuun dubartiidhaaf akkamiin ilaalamtii jenna? Murachuu kan rifeensa mataa moo? Haaduu moo murachuu? Gabaabsuudhaan si. Dubartiin rifeensa irra gaarii rifeensa sii yoo ijaaba irratti dheerate ofirraa gabaabsiti. Immoo sanii alatti hajjittu xiqqoo takka akka murtuu gartee hayyamteef shari'aan. Lenna'u dubartiidhaaf rifeensi sii ziinaa. Shari'aan duran dhaabbanne akka dhiiraa sanitti haadaan jenneen. Laala. Aishaan faan eega nabiin faan deeman. Ofirraa gabaabsitu. Ofirraa gabaabsuu turan. Ofirraa gabaabsitu turan. Nama boonaniif hin qaban waan ta'eef. Ofirraa gabaabsitu turan. Abbaa manaatiif boontii tun ammoo. Abbaa manaatiif dubartiin maashaallah. Rifeensi maashaallah. Gideesiin gartee chiigan lakkiftee kaayaa gootee akkasitti dura onni jette. Maasalaama jaarsi gartee. Kanaafuu. Dhiirtee reetaan bareeddu isaanillee rifeensaan bareedan. Akkas akkas. Kanaafuu rifeensa si bareechitee tolchitee tajaajilaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaam ala dhiiraanuu rifeensa tajaajilaa. Fakkeeffa dubartiin. Hawwa namni kun nu rakke immoo. Jalaa haasa'ame. Rifeensa firraan tuqina. Abbaan manaa dubartii rifeensa hin qabne dhiirtee hedduun jaalattu akkuma dhiira reeta hin qabne isin hin jaalannetti. Saadoo isin nama kan qabne jaalattanii. Hello. Firraa haadii nu cinqite jenna namni hedduun. Waalaikum salaam warahmatullah. Oo maallaqa masgidaa ergite. Abshirinaaf royyee. Ka masgidaa. Gargaarsa. Masgidaa sanii. Eessatti ergite? Maqaa kamitti ergite? Bar maqaa kamitti ergiteen jee? Hayyee himiif. Maqaa eenyutti ergite jechuun kaarabtichaati kaan kaanoo kamitti ergite? Tanaan jedhamu kun maqaa kiyya kam kamirratti? Haya haya mee hayyee san taatu hayyee mee himi hayyee. Ni beekta hayyee maqaa sheekaa. Maasha Allah. Haya mee himi hayyee. Nahaar Abdallaati. Nahaar Abdallaa. Lakkoofsa himi hayyee. M N T 97 hayyee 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 hayyee. Hayyee hayyee galatoome hayyee. Rabbi sirraa jaalatu. Rabbi bakka si haa buusu. Takka lama sadii afur shan ja'a. Hayyee torba saddeet. Hayyee lakkoofsa garee keessa sineena hayyee sineena sineena lakkoofsa kana hayyee. Aya atillee rabbi si haa milkeessu siif goone inshaallah rabbi jalataan si haa qananiisu inshaallah sadaqaa gartee kurnan boodaa tana ta faayidaa rabbi si haa godhu. Galatoome. Telefoonni kun deddeebinaan shakkinee barkaafne namni kun cinqii nu kaayenne. Abshir hayyee uktii tiyya galatoome inshaallah rabbi jannataan si haa qananiisu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ibraha Ummu Bilaal mee kam jette irra deebi gaafii ta'e tana barreessi nuun galle. Rifeensa jirachuurra dhiifachuurra isinii caala gabroota rabbi. Waan jaan gartee sheekh. Yoo rifeensi nama garii dheeratee dheeratee dugda keessa kakkuta. Yeroo filatanillee akka harki isaanii filuuf hin dandeenye takka dheerata. Nama cinqee sanni muran. Sii suutatti xiqqoo gubbaa irratti akka filuu ta'uufitti gartee sana. Sanni muran yaa. Sannee. Achi gartee taasii bira dhaqe. Sanfirraa murti. Maashaallah. Taan ammoo. Taan ifiifuun qabdu maal murti? Dhiiruu barbaaddi. Ittuu gubbattuu hidhuu barbaaddi. Gubbattuu hidhuu barbaaddi. Gubbatti ni ammoo. Bilaal dubbii rabbii tan waan ajaa'ibaati beektaa jiru. Kadhabe gubbattiidha takka jee. Haqabu ofirraa dabaluu. Dubartii sila akka ajaa'ibaa tajaajiltu waa xiqqootti kan. Sadantaa hin qabne rifeensi si hifachiisee. Tallan qabne isatti dheerate san filuu hin dandeessu. Yookaan heeruma warri rifeensitti dheerate heeruma gizee gartee bishaan qaama dhiqachaa ooltan isinirraa ciramaa deemanii nuyi maal cirtanii itti heeruma. Ganamuu dhiqachaa ni jedhama. Akkas jedhanii Dubartii meeqa akkanatti dhiira gartee akka isaan torbaanitti 2003 faan hojii rafan godhii hin jenne asirratti. Gaafa kaan duuboo. Subii salaatuun hin dhorkatan jedhanii. Kaa rifeensaas nurra dhumeedha. Warri imma rifeensa dheeraa qabu heeruma. Ifii fuudhuma. Ifii ni gabaabata. Gaara mul'ataa dhaqee as deebii san fiddanuma. Ayyee gaafii itti aantu ceena. Dawaa bareedee jabdanii. Wanni ciruun isin geen jirtu. Nyaara waaddachuun ishee akkami jallaa? Nyaara aduun haraam. Haraam. Abaaramtu. Ulaa barkaatu gaafiidhaan qabaa. Gaafin tiyya akkana jetti Sheek assalaamu alaikum. Masgiida keessa rafeetiin jechuudha. Yeroon masgiida keessa rafu tanatti jechuudha. Manaaban jechuudha. Ofirra jechuudha. Abjuudhaan jechuudha. Qaamni kiyya guun lafaa ol ka'uu qaamni kiyya kun hundi jiidha huccuun tiyya jiituudha karuu masgiida jechuudha. Farshuma irra salaatan kanarra irra rafee jiidha barbaadeen irra dhabee diliin irra jirtoo maali jiidha irratti lafatti barbaadeen dhabeen inni dhiqalle bishaanillee irra buusa jeeti maaltu narra jiraa jetti gaafin tiyya talammada. Sheeka obboleessi kiyya tokkotu jechuudha. Aboo masgiida wayiitti jiifteefi. Huccuu ofirra jiisetti. Egaa huccuu jiifte masgiida jiisuu hin dhabdu obboleessoo laaltee qajeelatti. Alaa kullaan namni tokko yoo gartee masgiidatti manaamee masgiidatti dardaratee dubratee yoo isiin gartee yookaan inni jiidha ofirratti arge. Jiin isa yoo gartee masgiida irra gartee minxaafa irra bu'ellee hin najisu. Humaatiif gizma inni goggogee kanumatti argan. Ati immoo ka gartee masgiida keessatti manaamtee egaa akka ta'ettuu sheexaanni fuudhee si jala kaa'e silaa'u manaamtee jiidha ofirratti agartee waan gootu qaama kee dhiqadhu qaama dhiqadhu huccuus yoo fete san firraa jijjiiri yookaan sanuma uffadhu rakkoo hin qabu akkas masgiida immoo humaa dilii sirra hin jirtu obboleessa kiyya diliin takka sirra hin jirtu mana rabbiitii raftee sheexaanaa si jala kaa'e ati taatu rafu jirta waa takka fuban qabdu. Yoo tuqee najisaa biraa masgiida sun. Hin najisu. Hin najisu. Maniyyiin gartee inni bahu xaara. Immoo wannumaaf yoo inni goggokama gartee irraa xaraga. Fuudhuu qaba barnoonni kun tanaaf fuudhuun gaarii bara. Miskiinni masgiida keessa hedduu ciisuu guddisuun gaarii miti. Fuudhuu qabaa misla? Fuudhuu qaba. Tiimi gaanurraa fuudhi jeen. Osoo qalbiin beektaa karayyuu deemuun namni kun waan akkana argaa. Yeroo ciisetti dhufti. Micoo tokko ol jena jenan amata lama janaajjanii jechuudha. Akkasitti micoon tuni suuraa namaatti ergite jechuudha. Ergaan manni fuudhuu ka'ee egaa san booda beekee dilii isaa maaltu irra jira saniif ofirraa dhiisee abaaru jirti diliin maaltu isarra jira. Gaafin tiyya tana amata lama guutuu suuraa namaatiin jechuudha. Janaajjanaa baate yeroo nama fuudhuu deemutti suuraa isiitii miti tan nama biraatti dilii isa. Oo dubra biraa bareedduutti ergiti akkasi. Naggada kun olaal dalagaa dubbii gartee qilleensarraa tun tana qabdi. Rakaa meeqa salaan nasraata sheekh namni wallah salaata numan beekne deemaa fi gabaabduu gaafii barreessa keenyaa ceenaa. Rakaa maal jee? Salaata leeylii rakaa meeqaan salaataa jenne? Salaata leeylii rakaa lama lamaan lama lamaan 10 salaattee takkaan cufte yookaan 2 2 8 salaatteeti 3 walitti dhaabdee cufta 11 salaatta obboleessa kiyya jazaakallaa. Footoo dubartiin takka gartee wal janaajjananii amata toora amata toora amal lamaa footoo nama biraatti ergitu. Ghashi. Ghashi. Yuutabaru min al-ghashi. Nama dagu. Footoo dubra biraa gartee dubra babbareedaatti ergitee tasiitii gartee yoo gartee guyyaa kaan kun ogidee ilaala jiru ta biraati. Diduu danda'anne. Diduu danda'a. Diduu danda'a. Kanaaf tana rakkoon dhorka. Qalama fiddii buutan keessa illee beektaa daguu kanaa jira. Qalama gurraacha irra dibatu. Hin ta'u kun. Rifeensi arriitti qalama gurraachatti diban. Qalama gurraacha diban. Waggaa heerumtee gisee xiqqoo abbaa manaa achi bulanii mataa diddiqachuu eegaltee qalamni irraa ba'a. Maal isaa arriin waggaa jiru. Aadaa iddoo kunillee gashiidha. Eegumaan si dhufeen akkana ta'e. Akkas. Hiraarkeeti. Waan ajaa'ibaati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Egaa ummata saniin salaamtaa jechuun. Finne. Gaafii dhiiraa finnee jirra alhamdulillahi tan dubartoota egaa darzana meeqaa jiran dhiyaattu yoo xiqqaatte gaafii 200 tacaaltuu jira tan dubartootaa nu bira. Tan dhiiraa ammoo raawwatte dhumatte. Ajaa'iba wallaahi. Yoo akkuma gaafii teessanii naan irra heddummaattan. Waan ajaa'ibaatti mi'as. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ خيني قافين قبا قافين كي أكنا جا إيه أما فكيني أكا قويا قرشان تبترسيسا قد أور بيتينيا هبترسيسا كن سنة ما واجبة. وكمان قبا قدون قبا جاني نمدو إف نياتو قدون كن أكا مشاريع سلامة هاي سنجرا اتعان سوران أما فكيني أفرياد. Warra dabbaalii kan mirqaana qaba beektaa? Dabbaal mootii gaaraati. Warra mootii gaaraati. Aftarsiisaa gartee 15tti gartee godhan kun aftar nama aftarsiisuun namni yoo qabaatee guyyuu namoo aftarsiisa. 30 gartee. Timiratti illee taatu bishaanitti illee Timiratti illee taatu bishaanitti illee taatu. Akkas taan maal jetti isa? Taan waan jetti nagarreen. Waliin dhaamdee maaliif beekna? 38 azaanan azaanni kun ka duraatii jaa warri biyyaa dhiyoo sana bilbilee gaafannaan ka duraatii jaa kun kan nyaatatti godhatan malee kan itti afaan lulluuqatanii miti jaa mee bakka tan addaan nu baasaa dhiifamaa wajjin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Azaana duraatii fi kan. Azaanni duraa katti gartee fajru saadiq wa fajru kaazib. Hiraabatti hin dammeeysan. Hiraabatti dammeeyxee lafaa kaatee salaattee hiraaba qopheeffattu. Hanga azaanaaf daqiiqaan 20 rubuun haftuu gizee haftee daqiiqaan 20 fi kana gizee hafee ati kaatee hiraaba kee nyaatta. Azaanni lamadaa irratti khalaas waan tokko tuquun qabdu san dura dhaabuu qabdaa jechuudha. Ayyaana wal gaafiin teessan dhumtee jirti. Akkasii uffiti teenya. Yoo dhageeffachuu baattan malee guyyaa tokko guutuu gaafii teessaniitu gaafatamuu ture guyyaa dura eegallu. Dheengaddallee takka ta dubartii takka teessa wal keessa laaqaa gaafachuu turre gaafii 5 qofaatu dheengaddaa hafee ture 5 haftee irra dhumtee jirti. Yoo dhageeffachuu baattaniif duuba deebi'aa dhageeffadha. Gaafiin teessan ta dhiiraa akka jirutti Khadiijaan nu erge obboleettii teenya Khadiijaatu erge gaafiin isiirraa nu geesse akkuma jiruttuu dhumattee jirti alhamdulillaahi. Tan Fatihaan nu ergitee nu bira jirtan dubartoota akkas asii galtu duuba deebi'i ilaali. Gabaa jennii nama du'eef waa godhuu isaan akkamidha? Maali gabaan? Gabaan sila gabaan beekna ta biyya teenya biraa takka. Gaba gabaa jettee manguddoo waan jedhanii waa godhan takkaa jira gaa'e wallaahi hin beeknu. Irraan beeku gabaa atummaan nu fassari. Wannummaan dhaga'u diddeeffuu shari'aa keessa hin jirre jechuudha. Bira kun. Hin beeku takkaan dhageenya. Gabaa Assalamu biyyattii. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laga gabaa. Gaafiin qabaa gaafiin kiyyaa namni tokko yoo salaanni irra dabre salaanni jala tare zuurii haa ta'uu asrii haa ta'uu deebi'ee salaata sanii sunnaa deebi'ee salaateettiin salaata waajibaa salaatu qabamoo salaatuma san waajiba qofa salaatee dhiisuu qaba. Gaafiin biroo namni tokko yoo hayaata namaa qara'e sheekni tokko yoo hayaata qara'e yoo hayaata sanirraa Hayaanni maali? uunee yookiin dhugee namatti kennuu qaba. Ayata ayata jechuudha. Ayata. Hayaanni jiruudha ayata jee. Ayata gartee sheekni tokko qara'ee dhugeeti. Taliila baanan san. Taaliila. Taaliila nu qaraa jedhanii. Taaliila gartee sheekni itti qara'ee faatiyaa 7 itti qara'ee yoo gartee itti tuttufee onni jee. Dhugdeetis gartee fiddi baddee gartee ayata rabbiiti san bareeda. Ittaan immoo nama salaata gartee salaanni isa dabre. Salaanni yoo si dabre sunnaas salaattee gartee waajib gartee waajiba si dabre. Si dabruun hirribaan si dabru irraanfi si dabru. Sunnaa isaa salaattee waajiba salaatuu ni dandeessa. Sheekha sujuuda quraanaa keessatti maal qaraanaa jenna? Sujuuda quraanaa keessatti Sujuudu tilaawa. Tilaawaa subhaana rabbil alaa illee ni qaraata. Sajada wajhihi lilladhii khalaqahu wa shaqqa samahu wa basarahu. Tabaarakallahu ahsanal khaaliqiin. Tana qara'uu dandeessa yookaan subhaana rabbil alaa illee jechuu dandeessa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan sheeka. Gaafii takkan qaba. Gaafiin tiyyallee taraawiya kophaa salaachuun hin danda'ama. Ammas taraawiya wayitii salaannu kana dhumarratti jechuudha. Lama lamaan salaannee kaanee dhumarratti sadihiin yookaan immoo witrii takkaan xumurra. Eega xumurree kaaniin booda eegas immoo wayita leelii salaannu jechuudha. Witrii leelii akkasuma lama lamaan salaannee akira irratti takkaan xumurramu witriin tama dura wayita taraawii salaannu salaatanitti dhiifnamu akkamii isin jechuu barbaade. Jazaakumullah. Taraawii mana salaatuu dandeessa. Lama lamaan salaattee 10 salaattee takkaan cufuu dandeessa. Lama lamaan 8 salaattee sadeen walitti dhaabdee attayyaatu maayyiirratti taa'uu dandeessa. Taatee gartee keessaa baata. Akkasii ukhtii teenya. Tokkollee waan jiru Lailatul Qadrii manatti hin harkadhu taraawii yoon salaate. Takka rakkoon qabu yoo taraawii manas salaatte. Yoo Yoo rakkoon masgida si dheeytee ati dhiira yoo taate rakkoon si goote. Masgida dheeytee masgidatti gartee du'aa'ii saamiin jecha yoo chii gartee qalbii takkaan du'aa'ii fudhattee irra gaarii mana yoo teessee qalbii si tashuushti. Guutuu akka Facebook bantaa guutuu akka maal biraa bantaa masgida jalaa dhaqi Facebook kana jalaa fiigi. Irraa baluu maal jee irraa baluu maal jee. Shakkaa nu kaa'ee bar Facebook kun. Gabaa nuti magaalaa عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii gabaabduu qaba. Gaafiin tiyyalee akkanatti. Fakkeenyaaf yeroo masjiida azaananii yeroo Allahu akbar jedhanii azaanan san jechuudha. Yeroo salaatuudhaaf ka'anii osuma azaanni sun keessaa hin bahin salaatatti seenan salaanni sun hin ta'amoo hin ta'u gaafiin tiyyata. Namni masgiida jiru namni masgiida jiru. Hello. Hello, assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ay maal jette? Gaaffiillee ammaa kana barbaade laayifii irra jirtani Laayifii irra jire. Sagalee kiyya gannaa qabaa dhiifamaa godhe. Qaqqabamte ayyee. Erguu feeteeti? Okay, eessarraa? Mee miseejii mee ati moobaayil keetii tekstii naaf goota? Telefoonni kun keeti 727 maayii irratti. Okay. Aya, tekstii si godha amma namarratti ergituun tekstii si godha aya ji. Telefoona nama saniiti hojii. Okay, ammaan si erga. Jagahuun. Ayi. Roobaa gadaamee afaan biraatiin saddanuu baase. Bifa nuu galuun. Maalirra jira jaa? Salaataan isaa. Nama kanaaf hin ergaa wanni godhu jira. Geessee katabee. Yoo masjidni isinitti hin jiraanne isinitti hin dhiyaanne kophaa ta'een salaatu masjidatti manatti. Yoo masjidni nutti hin dhiyaanne kophaa ta'een mana salaatuu ni dandeenya mi'a jammaata dhiiraa ta'e sheef. Kophaa ta'een mana salaatuu ni dandeenya miti jaa. Ibsituu jinkii malee hin qabdu. Yaa boraal bumeeka naa ergeettee jirtudha. Tokko jira habaasa abbaa wajji dhaqee biyya hindii keeysaa waan inni dalagee nama dinqisiisa dhagaya obboleessoo isiniif hin odeessa xiqqaa umriin isaa mucaan san yoo laalan yaa rabbi nuu ibsii jireenya golgolaa yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa moola yaa rabbi cinqamne rakkamne wallaalaan dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa يا ربي يا ربي يا ربي يا مولا يا ربي جنكمني ركمني والعلا انت في نور ibsi jireenya golgolaa. Mucaa xiqqaa umrii nama 13 abbaa wajjin deemee imala isaa bahee osoo deemuu hoggaa bakkatti deemu ga'e. Matas kaana tokko fuula duraan ba'e orma hedduu arkee kakeessa wal gahe firii muka sanii gabbara rabbi jee. Firii sanitti afaanii fi funyaanii ija lamaanillee isatti tolchanii libaana taanatti faayitti aarsanii nyaataa fi dhugaatii faayisaa fidanii waan isaan godhanii Ijjeetuma laalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Osoo ejjee laaluu waan isaan dalagani booda jarri inuu salaata seenani. Useetuma hoggaa isaan sujuuda bu'anii achi fiigee mucaan fudhate firiisani. Hiisha isaa haayyatee bahe haa mucaani. Booda jarri hoggaa sujuudarraa ol ja'anii achi buutee isaa dhaban rabbi isaanii. Maaltu fuudhe jedhanii iftuu balaallaani. Arga mucaa fiiguun kunoo rabbi isaanii mucaa fiiguun garraan salaata cabsanii irraa fudhachuudhaaf jala ori'anii. Fuudhamee rabbiin isaanii eenyuuf salaatan siraa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Hoggaa isaan irraa achi fagaatee fiige gattaa'ee addaan cabsee darbee bishaan sii dhuge jarri hoggaa horii dhufan bakka inni itti dhuge kunoo firii addaan cabsee teessu arge jarri iyyeetuma oo'ee lafaa oli qabee deemee qaadii biyyaatti ittiin dhaqe eeyaa nama wallaalli qalbii isaa hagoogee akka nama hirriibaa dammaqee baarage ajaa'ibatti fakkaatu wanni manaa waan arge isaa bana arge ifirraa balbalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Mucaan qabame mana murtiitti dhiyaate abbaan murtii mucaa dubbise gaafate mee ati maa rabbii isaanii duraa cabsite lakkii jee mucaan ani hin cabsineeti ani wanni hin cabsee joozaliin diidaati jennaan qaadiin je'een bar rabbii isaaniiti qaadiin jennaan mucaan qaadicha gaafate ati takkaa joozal hindii cabsitee nyaatte dheereetti nu dhamte. Dhaqqabee qalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Nyaadde jee qaadii mucaaf seene gooli duubaanis ni nyaadde garaa garummaa. Ayyee obboleeyyan keenya insha Allahu ta'ala yoo rabbiin fedhe iftaa walitti deebina. Hanga iftaa walitti deebinutti nagayaa fi tika rabbii keessa nu jiraadha. Akkuma reefu jennee shirkiidha rabbi nu atiisu. Jajjabaadhaa jiraadhaa halkan kurna kana gaa akkaan jajjabaachuu qabna. Akkaan leelii rabbii keenyaaf dhaabbannee salaatu yoo maziinuu dhiyaatee jammaa wajji salaatu dandeenye jammaa wajjin kan kophaa jammatti hin dhiyaanne warri akka biyya arabaa keessa deddeemanii masjida kaan kaan halaala deemanii dhaquun kaan nama mijaa'u tarii dhabuun mala namu bakkuma jirtanii rabbii keessanii booyaa dilii qabdaniif dhiifama waan dhabdaniif akka harkattan rabbii keessan gaafachuu jabaadhaatti ufaa isiniin jenna gaa rabbii warra soomanni kun irraa qeebalamee jijjiiramaa fi araarama harkatee keessatti milkaa'u rabbi nu haa godhu isiniin jecha insha Allahu ta'ala hanga iftaa walitti deebinutti asumaan nagaa walitti dhaammannaa nashiidaa maqaa isii insha Allahu ta'ala nashiidaa ol isinii baafna rabbiin fedhe akkas jajjabaadhaa jiraadhaa rabbi isin biraa jiraatu waan inni jiru kana warra gartee hojii deebisuu warra irraa fagaatu rabbi nu haa godhu mucaan kun shirkiidhaa fi warra gartee biyya teenya keessa dhageessanii daaroo labu abbaan gadaa dhukkee irraa kaasu jira. Ummata kafarsiisee amantii islaamaa irraa gara waaqeffannaa deebisaadhaa jira. Ummata sanirraa haasawaa bal'inaanii rabbiin gartee warra guyyaa keessaa gara galuu miti warra diin kana irra sabatu rabbiin waa godhuu jajjabaadhaa khaatimaa kana dhaabbilayyan nagaan turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Khaatimaa nu haa tolchu.